بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كبجمتوتا obboleewwan kiyyaa، kitaaba keenya بلوغ المرام من أدلة الأحكام ka barataa jirru irratti hadiisni har'a nuti barannu hadiisa 384 kanaa mire. Ee, Ustaz. Haayye, hadiisa 384 irratti abbaan kitaabaa hadiisa inni fide keessatti: وعن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه قال، طلق بن علي irraa odeeffamee Rabbi isarraa haa jaalatu، قال ni jedhe: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي dhagahee jiraa ka jedhu yaa: لا وتران في ليلة، witriin lama hin jirtu halkan takka keessaa ka jedhan dhagahee jedhe. لا وتران، witriin lama hin jirtu jechuun kuni dhoorgaa uf keessaa qaba. Witriin lama hin jirtu, witrii laman godhinaa jechuu. رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. ثلاثان eenyunfa eh؟ البخاري، مسلم، أحمد، ثلاثة الأولى والآخر. من عدا الثلاثة الأول والآخر. والأخير. والأخير. إيه، والأخير، ما عدا الأخير. Tole, Bukhaarii Muslim namni jettan suni Bukhaarii, Muslim, Ahmadii fi isa dhumaa Ibnu Maajahi, jara sadiin kana jechuudha. Amma warri hadiisa kana odeesse sila nama afur tahuudha, garuu ahla sunan keessaa waan nama tokko gateef رواه أحمد والثلاثة jedhee walirratti atfiidhaan fide malee. Hadiisni keenna kuni maal irratti nu qajeelcha jennaan, dura dursoo لا وتران في ليلة jechuun witriin lama halkan tokko keessatti hin jirtu jechuun hin jirtu, hin salaatinaa yeroo lama jechaa. Witri ma'anaan isaa akkas taha, witriin halkan takka keessatti hin deddeebifamtu jecha. Namni fakkeenyaaf halkan gara awwalaa witrii godhe, eegasi Rabbi isaa laaffiseetiniin booda ka lafaa ol ka'u taate, akka witrii hin salaanne jechaa. Dubbiin witrii kama awwalaa san irratti gabaabsatee hin diiguu, wama Rabbi isaa laaffise salaata. Ma'anaan homa Rabbi isaa laaffise salaata, hin diigu jechuu kun maalii yoo siin jedhani, raka'ama lama lamaan salaataa, witriin galgala salaatee waan jiruuf sanumarratti geeffata jechuudha. Sanumarratti geeffata jechuudha. Witrii duraa san diiguun hin barbaachisu. Namni gariin lafaa ol ka'ee yoo jedhe witrii takka itti dabalee ta duraa san diigee, fakkeenyaaf yoo 11 yookaan 9 salaate, takka itti dabalee 10 godhee eegasii raka'aa takka salaata, yookaan yoo 5 salaate takka itti dabalee jaha godhee achiin booda witrii salaata. Akkasitti nama fudhatutu jira. Sanirra jumhuurri ulamaa'a naqdii hin godhu jedhan, hin diiguu jedhan jechuu. Shaf'ima salaata malee witrii hin godhu gartee yoo lafaa ol ka'e eega awwala salaate. Gariin namaa haa yoo aakhira ka'e اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا jennee hadiisa dheengadda qaraane san qabatee, yoo galgala salaate takka itti dabalee shaf'ii godhee erga sanii witrii dhumarratti godha jedha. على كل حال dubbiin bareenni shaf'ima salaatuutuyyuu irra gaariidha jedhan. Ta duraa san diiganii eega sanii itti dabalachuu irra. Fakkeenyaaf taraawiiha namni salaatuu tokko imaama waliin yoo hin geessin imaama wajjiin yookaa imaama wajjiin salaatee gara dhumaa irratti witrii waliin godhee yoo gale maal haa godhu? Yookaa imaama wajjiin gadi geessee ol ka'ee takka guuttatee shaf'ii godhata yoo imaamni witrii godhe. Shaf'ii godhee galee halkan wayita lafaa ka'e witrii ofii salaatata jechuudha. Akki sunillee ni taha. Maali? Niyyaan imaamaatii fi niyyaan ma'muumaa wal dhabuun bakka kanatti rakkoon qabu jedhan. Tole. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي بن كعب الرأودي فمن ربي سرها جالته. أبي بن كعب يكوني ور أنصاراتي خزرجي سيد القراء جرمه سيد القراء وحي رسول ربي بريسي جرا نما دولا رسول ربي لكن كاك بدري فا رسول ربي وجين لك الراج صحابة كيسا قرآن حفظوا الآن والربي كم الراج حفظي اللي أقسمت كراهي اللي قافتك رسول ربي صلى الله عليه وسلم يا أبا منذر كتاب ربي كيستي آيان cimtuu taate yookaan aayaan guddoo taate sadarkaan isii guddaadhaa kami jedhanii gaafatanii yaa rasuulallahi ani hin beeku inni jennaaniin yaa abal munzir allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum jechuudha isiinii jedhanii itti himan rasuulli sallallahu alaihi wasallam qoma keessa rukutaniitini rabbi ilmii sii haa galchu yaa abal munzir jedhanii qoma keessa dhahan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duuba nama akkasiitii ubayyiin keenna. زمن عثمان كيس أبي. دوبا ما يجرى سمعت رسول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تهاجر يوتر كوتري قد قرأ بسبح اسم ربك الأعلى في وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. ركعة سدي صلاة ركعة سدي سن آية سورة تنين الرقودي صلاة جتشو. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وزاد ندب لنسائن ولا يسلم إلا في آخرهن. سلاما بافتو بما وتري سني الرت ملي يجري جتشو. سلاما بافتو بما الرت ملي يجري جتشو. دوب حديث نكوني درجان إساء حسني وننتي حديث كنرى أرغنو وتري كيستي سورة وانتنين قرأوا الرأ أرغنا akkana jedhan ulamaan gariin qul a'udhu birabbil falaqii fi qul a'udhu birabbin naasiin illee itti dabalaa garuu ziyaadaan ta akkanaa tuni homaa hin qabduu jedhan. Hadiisni kuni rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam raka'aa sadii walitti dhaabanii salaatan jechaa nuu kenna. Dhumarratti malee salaaman baafatanii. Akkasuma hadiisni bakka birootti illee dhufee رسول ربي صلى الله عليه وسلم سدي ولر آبني صلاة جتشا. لكن حديث بينقد قراني كيستي صلاة الليل مثنى مثنى جنة قراني كان أول تبوره مال جتن أكملت جوابنا برادة من الإنقاد جران إنه نيادة كيس. مرتو بيان الجواز جن مرتو نجاها سديه اللي ولك قبني صلاة نجاها تكلي ولك قبني صلاة نجاها إنه تكلي الدباسني جت لما لما صلاتني تك الدباسني صلاة الليل نتها والله سبحانه وتعالى أعلم. وعن أبي سعيد الخدري هاي ولأبي داود والترمذي نحوه عن عائشة. أبي داود الترمذي في نجرة فقاتا من حديث دبري عائشة الرأودي فمي وفيه حديث عائشة الرأودي فمي سن كل سورة في ركعة شوف سورة ركعاتك كيستي قرأ جد وفي الأخيرة تدوما الرتي. قل هو الله أحد في والمعوذتين قرأ جد. والمعوذتين زيادة نكيبلمت. Kanaaf jecha akkuma reefu jenne قل هو الله أحد في والمعوذتين walirratti qara'amti jechuudha. سبح اسم ربك الأعلى ركعة ولا قل يا أيها الكافرون ركعة لما تأتي قل هو الله أحد في قل أعوذ برب الفلق في قل أعوذ برب الناس الركعة ما رت قرآن جتشو كونيغا رسول ربي أكسي قرآني ويتهند أكسي قراءة جتشو دون تهن يو قرتني سورة تنلي قراتي أكسم سورة برال رسول ربي قرآني جراني مرتوني تاتي. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أبي سعيد الخدري رأى ديفمي نبي ربي قال نجدا أوتروا قبل أن تصبحوا وتري قد ودون غنم فنه ودو صبحين سنتين وتري قد آيرا. رواه مسلم. ما جتشو ودون بريس فنه وتري قد صبحين ودو سنتين جين وتري قد salaanni fajrii odoon baane odoon geenne witrii godha. Namni witrii godhu fajrii yoo itti bahe dhaabbate jechuu irraa arganna. رواه مسلم ولابن حبان من أدرك الصبح نمني صبحي dhaqqabe ولم يوتر haala witriin godhiniin فلا وتر له witriin isaaf hin jiru. Yoo odoo inni witriin godhin subhiin isa dhaqqabe. وعنه قال قال رسول الله رسول ربي نجدا من نام عن الوتر نمن وتري رارفه أو نسيه يوكا دغته فليصلي إذا أصبح يوغنم فتها صلاة أو ذكر يوكا ويتيادتها صلاة جرا. رواه الخمسة إلا النسائي. دوب أحاديث أما قراني خني نرى وانت نتي أرغنو maal irraa arganna witriin ka salaatamtu waqtiin isii odoo subhiin hin bahin dura. Yoo subhiin namarratti bahe waqtiin isaa bahee jira waqtii witriidha hin salaatamtu jechuu. Maaliif jennaan witriin hujii halkaniiti guyyaa keessa seenuu hin dandeettu. Kanaaf namni muslimaa ka witrii godhatu waqtii isii munaasabaa qabu laalee ka ofii isaatii hin dandaha jedhu laalee akkasitti gartanii haa dalagatu jechuu. Duuba hadiisni Abii Saciid kuni akkuma agartu kana maal irratti nu qajeelcha? Subhiin bahee jennaan witriin dhaabbata jecha irratti nu qajeelcha. Hadiisni gadi aanu ammoo وعنه قال قال رسول الله من نام عن الوتر وتر رنمن رفي يوكا دغتي ويتما غنم فتها صلاة يوكا ويتما يادة جتشون يو اتبريته ودو إن رفي يو اتبريته دغتي يوكا هرباني سفرته يو دغتي ويتما يادة صلاة يو رفي ويتما كأي صلاة جتشو. حديث برات اللي دفيتنين جرا نمني صلاة تكا دغتي يوكا الرارفي ويتما يادتها صلاة يوكا جتشو. حديث كان علماء الراء واحد استنباط قدتني نمني صبحي ودوني وتري صلاة الصبحين اتجاهه وتري سن أكم قدا كجر. حديث رفو قراني میں اسرتي أكاتا اتجمعي قدن لا لا. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال جابر الرأو فهم ربي سرها جالتوني جد جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجدني من خاف ألا يقوم نمن صداتهن أبت من آخر الليل دوم هلكني الراهن أبت نمن صداته فليوتر أوله. Duruma isaa haa witrii godhu awwaluma jalqaba halkanii shaa'ii booda. Waman xami'a namni kajeele an yaquuma aakhirahu booda isaa dhaabatu namni kajeele ni dandahaa jedhee namni abdate falyuutir aakhira alleyli dhuma halkanii haa witrii godhu namni dhumarratti ka'uu ni dandaha jedhee uf kajeelee jedhe. فإن صلاة آخر الليل salaanni dhuma halkanii akkummaan isin taate mashhuudatun fidamtuudha malaayikaatu isii dhufa. Wadhaalika afdalu halkan aakhiraa salaatu santuyyuu afdalu caala jedhe. Amma namni halkan achi oofee ka'een dandahu jedhe awwaluma salaata jechuu. Abi Hureyraan faan akkas hojjetan. Hadiisa gara awwalaa kana muraaja'aa godhatanii erga sanii salaatanii وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن عمر الرا أديفمي نبي ربي نجدني نبي ربي الرا أديسي إذا طلع الفجر يو فجر به فقد ذهب لقا ديمي جرا كل صلاة الليل شفت صلاة الكني والوتر كوتر اللي ديمي جرا فأوتروا قبل طلوع الفجر وتري قدا ودو فجر بانه. رواه الترمذي حديث إمام الترمذي تويو وديسيا. دوبا حديث نكوني أكما أقروا maal irratti nu qajeelcha. Fajri bahee jennaan salaanni halkanii wanti salaatamu tahajjuda wanni jedhamu witrii wanni jedhamu martuu deemee jira. Garaagara jirti witrii fi salaatul leyli kullu salaatul leyli wal witru jedhe. Garaagarummaa qabdiiti. Faqad dhahaba al-witru. Garaagarummaan salaata leeylii kun akkuma dheengadda qaraanee witrii jechuun tama afaanii san baanee shaniin salaattee takkaan salaattee tama qaraa qabdu san baanee salaatul leeyli jechuun guutumaan guutu salaata halkanii itti fedhee tahajjuda jechuun erga rafanii ol ka'anii salaata salaatan itti fedhee jedhan. Salaata hirribaa ka'anii salaataniin tahajjuda jedhanii jedhan. Ibnu Katiir faan akkasitti dubbatanii. Kanaaf fajriin dura witrii godhaa jedhan. Yoo ka dandeetteetiniin galgalarraa raftee gara dhumaarratti ka'a jettu taate yoo fajri nabbayaa sodaatte yookaan fajrii sitti kalaahe witrima godhi jecha. Yoo achi witrii durallee ta biroo salaatatuu dandeette tahajjuda ima salaati jecha. رواه الترمذي حديث كان إمام الترمذي تؤديسه أقوم ريف جن وقت سلان هلكني تلعبت كوتر الله فجر بيوراني. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أما صلاة هلكني جيسي صلاة ضحى تنوتره. رسول ربي تهجر يصلي الضحى أربعا صلاة الضحى أفرق صلاة تهجر ويزيد ما شاء الله والرب في الاتدبل يته ويزيد ندبل ما شاء الله هذا ربي سافره سني أولي اللي جتشا. وله عنها إمام مسلم في نجر عائشة مرة أوديسي أنها سئلت عائشة النقافة هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ رسول ربي ضحى كصلاة تهجرا جدنيتنين قافة عائشة إنو قافته. Curwaa gaafate Curwata ibn Zubayr. Qaalat ni jette laa lakkin salaatu illaa an yajii'a min maghiibihi yoo imala isaatii dhufe malee yoo imalaa dhufe malee duhaa hin salaatuu jetteen. Hadiisni ol aanu duhaa marraa afur salaata raka'aa afur salaataa jedha. Kun ammoo yoo imalaa dhufe malee hin salaatuu jedha. Ka aanu hoo maal jedha bada. وله عنها مسلم ما في نجر عائشة مرة أديفمي ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي أقر يصلي كصلاة صبحة الضحى سنة ضحى لا صبحة والنجر أميف ضحى كان كيس تسبيح نجرا مكا جتش إذا كيس جروتين ده مالي سلان سنة مرتنو أكاس جدامي يا مامون نتهم جتشورا صبحة الضحى صلاة سنة جتشو مالف صبحة مكا يا مامي يوسين جدنا كمريه جنساني maqaa gariitiin waan tokko moggaasuu jedhama wanni akkanaa kun. Maaliif tasbiihatu keessa jira? Kanaaf jedhan. Tole egaa rasuula rabbiin agarre jette yusallii ka salaatu subhata duhaa sunnaa duhaadhaa qaxxu takkumaa wa innii la usabbihuhaa an ammoo ni salaataa jette. Sunnaa san ni godha jette an. Ajab amma hadiifni kuni sadeenuu waan ajaa'ibaa qaba. Tokkoffaa sunnaan salaata duhaadhaa sunnaa mu'akkadaadha. Rasuulli rabbii ufillee hojjetanii ittillee dhaamaniree bakka biraatti beekamaadha. Kanaaf jecha ulamaani ahadiisa Aishaan odeessite sadii kanarraa fudhatanii ka awwalaa raka'a afur salaata jedha. Ka lammaffaa yoo imalaa gale malee hin salaatu jedha. Ka gadi aanu inumaan salaatu iyyuu rasuulli takka isaanii salaatuun agarre jedha. Akkamitti gartanii jam'ii goonaa jedhaniitiniin irratti haasawan. Gariin ulamaa irra jahe tarjiiha godhee gariin jam'ii godhee gariin ammootinuyyuu wasaxuma qabate. Warri tarjiiha godhee hadiisa rasuulli rabbii hin salaata jedhu santuuyyuu qeebalamaa jedhan. Maaliif jennaan hadiisni rasuulli rabbii hin salaata jedhu sun muttafaq aleehiidha. Hadiisni hin salaatu jedhu hadiisa muslimii muttafaq aleehiitu caala ka muslimirraa jedhan. Ammallee hin salaata ka jedhu waan tokko sabachiisuudha. Ka hin salaatu jedhe nafayya'uudha. Almuthbitu muqaddamun ala annaafi jedhan. Ka waa sabachiisetu ka hin jira jedhetu iyyuu qeebalama ka hin jiru jedherraa jedhan. Ammallee ka waa haffadirra inni ka waan haffadinirra ka haffadetu iyyuu caalaa jedhan. Jechi tokko jecha kana. Jechi biraa ka ulamaani asirratti haasawani jam'ii goonaa jedhan. Akkamitti jam'ii goona jennaan ka isiin rasuulli rabbii hin salaatu jette suni dawaama irratti hin ta'u jecha. Dawaama irratti hin ta'u yeroo maran salaatu jecha yeroo takka takka salaata. Ka isiin ammoo hin salaat jettu suni hoo zamana garii garii inuma salaataa. Fakkeenyaaf imalaa yoo galu faa yoo nama faa ziyaaraaf deemu faa yeroo kana rasuulli rabbii inuma salaatanii jechuudha. Garuu gaa jechi bareenni jechuma tanatuyyuu gaariidha. Warri jam'ii godhe kanatuyyuu irraa fudhatama. Akkana. ما رأيت رسول الله يصلي صبحة الضحى كن إر دوامة هنيك صلاة أجر جتش عمله ويتويت إنما صلاة جتش. أكست جمعي ودن. وعن زيد بن أرقم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن أرقم الرأودي فمي نبي ربي قال نجدا صلاة الأوابين صلاني gara warra rabbitti akkaan deebi'u. Xiina tarmadu lfisaalu, wayta ogoreen gaalaa guggubattu jedhe. Ma'anaan tarmadu jechuu wayta o'it luyti isii o'itee ogoreen ilmooleen gaalaa lafti o'iteetiniin lafti sun kottee isii gubdee isiin gara gaaddisaa olii gadi baqattu jecha. Akkas jedhaniin dachiin itti o'itee itti jajjabaattee xir'achi lafaa gubee ilmoolee gaalaa yeroo sani jechuudha. Yeroon gartanii warri akkaan gara rabbii deebi'u salaatu. Amma afdalli waqtii salaata duhaa yoomi jechaa nuuf kenna. Salaanni duhaa yeroon inni gaariidha wayta kana jechuu, wayta aduun akkaan jajjabaatte. Yeroon sun yeroo warri gara rabbii dacha'u, yeroon sun yeroo isaan salaatani jechaadha. Maaliif salaatul awwaabiina jedhame? Yeroon sun yeroo namni duniyaan shaagalamu, ka nigdiillee nigdii ufiitiin, ka qonnaallee qonna ufiitiin yeroo ummanni shaagalu, isaan garuu raahaa godhuuf odoo hujii san hin dhiisin rabbii isaaniitti deebi'uudhaafi rabbii isaanii dura dhaabbatanii haajaa itti himatanii rabbiin zakkaranii jechuu. Kanaaf salaatul awwaabiina jedhee maqaa kanaan gartanii yeroo san moggaase. Yeroon salaanni duhaa irraa jalqabu waqtii kamirraayyi salaanni duhaa yoo ka jedhamu taate, aduun baatee haga ulee ebootti diramtuu takka yoo isiin ol fagaatterraa jalqabeeti jechuudha. Maaliif jennaan hadiisa as dura qaraane keessatti hadiisa Amr ibn Abasaa salaata subhii salaatii haga aduun baattu taa'i jechaatu jira. Haga aduun baatu, yoo aduun ol fuudhamte eegasii salaati. Aduun ol fuudhamuun suni qiida rumxiitiin qayyadan. Qiida rumxii jechuun haga ulee masaraaxatti yookaan ebootti godhanii yoo isin ol fagaatte jecha. Achi dura wayita aduun ol bahaa jirtu salaatuun hin ta'u. Shayxaanatuyyuu yeroo san gartanii gaafa ofii achi kaahee achii gartanii gabroota rabbii rabbasha. Darsiin teenya ta'arraa asitti dhaabbatti. Darsii itti aantuun haga walitti deebinutti nagaha rabbii keessa jiraadha. Baaba bira geenne. Baaba bira geenne? Hayyee, barakallahu fiik. وعن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس الراء فم ربي سرى حجالته. أنس نجده رسول ربي أكن جد من صلى الضحى، نمني ضحى صلاته 12 ركعة، ركعة قرني لما بنى الله له قصرا في الجنة، ربين الآن فوقي إساء إجار جنة كيستي. الله أكبر. رواه الترمذي، إمام الترمذي يؤديس حديث كان واستغربه، غريب جدين جتشو كرا كان ملك بيروتهم بين جد جتشو سند إساء ونن ضعيفه نما موسى إبلو جد متوقت كيس جرا مجهول إني كنافيا. حديث عائشة حديثني والآن كأنس إمام الترمذي أوديسه كران النرا أوديسه كرا أنس بن مالك طريق موسى بن فلان كمريف جنسنين أوديسه أنس بن مالك الرا حديثني غريبة جدين جتشو غريبة جتشون وأن نمني تقو الدبهين فعلا غريبة مشهورة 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 جتشون نما سديه في سديه أول حديث أوديسين مشهورة جتان كون غريب. عزيز اللي تجرى عزيز كنمني لما أوديس متواتر كنمني كلاني في سني أول أوديس. Hadiisni mutawaatir jettuun nama 10 fi 10 ol yoo odeesse akkas. Namni 3 fi 3 ol yoo odeesse mashhuura, haga nama shaniitti torbaatti jedhanii. Hadiisni namni lama odeesse aziiz jedhama. Hadiisni namni tokkochi odeesse gariiba jedhama jechuu. Gariiba jechuudhaan hadiisni sun hin da'afu. Hadiisni tokko gariiba yoo jetteen hadiisni sun da'iifa jechuu miti. Gariiba tahee sahiiha ta'u jira, gariiba tahee hasan, darajaa hasan ta'utu jira, gariiba taheellee da'iifa ta'uun ni jira. Gariiba tahee sahiiha ta'uun, fakkeenyaaf hadiisa arba'iinaa keessatti hadiisa Umar. Innin suni innamal a'maalu binniyaatiin gariiba jedhaniini karama tokkochaan waan dhufeefii jedhan. Tole egaa, hadiisni وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل النبي بيتي، نبي ربي mana kiyya seenanii jette. فصلى، mana kiyya seenanii salaatan الضحى، ضحى، 8 ركعات، ركعة 8 صلاة jette. رواه ابن حبان في صحيحه. ابن حبان odeesse صحيح isaa keessatti. ضعيف حديثني كن. على كل حال، حديثني duraa kuni ka Anas sadarkaa salaanni duhaa qabdu nuu hima. Salaanni duhaa raka'a guddaa qabdi, garuu daciifa malee. Hadiisni Aishaa illee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam mana kiyya seeneetiniin salaate jetti, raka'aa 8 salaate jetti. Asirratti culamaa'ni maal jedhan? Raka'aa saddeetillee salaatuun ni tayaa, afurillee salaatuun ni tayaa jedhan. Warri raka'aa 8 salaata jedhan hadiisa kanallee dallalfatan. Ka raka'aa 6 salaata jedhullee ni jira. Rasuulli Rabbii, hadiisa Anas ibn Maaliktu jira, duhaa raka'aa 6 salaatan ka jedhu. Raka'aa jahallee salaatuun ni jira, raka'aa 2 salaatuullee ni jira, raka'aa 8 salaatuullee ni jira jechuudha. Garuu salaanni duhaa kun adada haganaa malee hin ta'u jechaa hin qabdu. Aqalliin isii, irra xiqqaan isii raka'aa 2. Raka'aa lamarraa kaasee uma Rabbi sii laaffise salaata jecha. Nam tokko waqtii ofii salaataan shaagaluun bareedaadha. Kanaaf jecha akkasitti addaan baafneetiniin haga Rabbi nu laaffise salaatuu barbaachisaa. وجزاكم الله خيرا. حديث الآن كا irranatti qaraane keessatti, fakkeenya salaata leeylii, من نام عن الصلاة ka jedhu, namni salaata irraa rafe waytuma ka'e haa salaatu ka jedhu kun, أو نسيه فليصل إذا أصبح أو ذكر jedhu, meeqa salaata ka jedhu dubbiitu jira. Gariin namaa hadiisa dhumaa ka amma qaraane ka 12 raka'aa jedhu kana achiteetti fidanii, salaata halkanii namni irraa rafe yoo guyyaa salaate qadaa baase raka'aa 12 salaataa jedhan. Yoo ammoo duraan 11 salaate raka'aa takka itti dabala, shaf'ii malee hin taatu salaanni guyyaa. Yoo raka'aa 7 salaate takka itti dabalee 8 godha. Yoo raka'aa 5 salaate takka itti dabalee 6 godha. Yoo 9 salaate takka itti dabalee 10 godha. Akkasi salaatama jechuudha. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namni jalqabee dhiisuu sheek, asalaamu alaikum. وعليكم السلام. Maaliif dhiise gaa? Wanni sunnaadha. Jalqabee dhiisee. Akka sunnaatti sunnaadha, maasiyaa qaban jennuuni, laakiin udriin isaa maal yoo ta'e abbama ofirraa beeka. Salaata sunnaa yoo jalqaban dhiisuun, salaatuma tahee waan birootuu tahee, waan khayrii yoo jalqaban dhiisuun hin jaalatamu, hin faarfamu. Laakiin yoo dhiifte maasiyaa qabda yookaan munaafiixe faa waan adda addaa ofiin jechuun hin taatu. Isiinuu sunnaadhaa miire, dirqamaan. بارك الله فيكم. ما شاء الله. باب صلاة الجماعة والإمامة geennee jirra. Rabbi nu haa gargaaru, warra fixu nu haa godhu. السلام عليكم ورحمة الله.